Akkam jirtu maatii waan Eelaa Akaadaamii barumsa keenyaan har'a immoo kan ilaallu qubee dachaa afaan Oromoo ni ilaalla jechuudha. Qubee dachaa afaan Oromoo akkuma beekamu qubeen afaan Oromoo qubee dachaa fi qubee qeenxee qaba. Waliigalatti qubeen afaan Oromoo 33 akka ta'an ni beekama. 33 sana keessatti torba qubee dachaadha. Kanaaf immoo 26 isaanii qeenxeedha jechuudha. Kanaaf har'a yeroo hundumaa nama kan rakkisanii qubee dachaa adda baasuun xinnoo isheen ulfaata jechuun nama baay'ee dubbisa keessatti ni rakkata jechuudha. Kanaaf har'a barumsa keenya har'aan sirriitti jalqabaa kaasnee kan ilaallu ta'a jechuudha. Barumsa keenya har'aan kan ilaallu qubee dachaa tokko isaanii maal akka fakkaatanii akka kanaatti ni ilaalla. Ittaan immoo akkamitti sagaleeffamu kan jedhus ni ilaalla jechuudha. Sagalee isaanii adda baasnee ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Ittaanis sagalee erga adda baasnee booda kan ilaallu fakkeenya jecha ijaaru akkamitti sagaloota walitti finnee jecha ijaaruu dandeenya kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Haala kanaan ilaallee barumsa keenya har'aa jalqabaa kaasnee qubee kaasnee jecha amma jecha ijaaruuti. Qubee dachaadhaan jecha ijaaruutti kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf amma dhumaatti barumsa keenya hordofaa isiniin jedha. Kanaaf namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii chaanaalii kana sabiskiraaybii gochuun maatii ta'a. Barumsoota adda addaa kan isinii qaqqabu ta'a jechuudha. Namoonni karaa keessan immoo sirriitti barachuu barbaaddan afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreegaa dabalatee bakkuma jirtanii teessanii sa'aatii isinii mijatuun barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf bilbilli viidiyoo kanarra jiruun karaa immoo waatsaappii akkasumas teelegiraamiidhaan nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis bakkuma jirtanii teessanii barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna. Asii qubee argitanii qubee dachaadha. Qubee dachaa torbaan ilaalla jechuudha. Kanaaf qubee dachaa qubee xiqqaa fi qubee guddaadhaan barreessee fidee warra jalqabaa masmara jalqabaarra jiranii qubee guguddaadha. Lammaffaarra kan jiran immoo qubee xixiqqaa isaaniidha. Kanaaf qubee guddaa fi xixiqqaa sirriitti asumarraa adda baasuu ni qabdu jechuudha. Kanaaf amma ana wajjin dubbistu jechuudha. Kanaaf asitti caa fi haadha chaa jenna. Qubee caa fi haa walitti chaa. Asii daa fi haa dhaa dhaa. Naa fi haa immoo nyaa nyaa. Paa fi haa phaa phaa. Asii shaa fi haa shaa shaa. Taa fi saa immoo tsaa tsaa. Zaa fi haa zhaa jenna jechuudha. Zhaa jenna jechuudha. Kanaaf kan sirriitti beekuu qabdanii tsaa fi zhaa kana afaan Oromoo keessatti qubee warra kanaan kan barreeffamu hin jiru. Jecha qubee warra kanaan kan barreeffamu hin jiru. Qubee ergifannaadha. Jechoota Amaaraffaa yookaan immoo jechoota Ingiliffaa keessatti barreeffamanii isaan barreessuuf kan itti fayyadamnu malee jecha afaan Oromoo ta'e qubee kanaan kan barreeffamu hin jiru jechuudha. Kanaaf lamaan isaanii qubee ergifannaa jennaan. Kanaaf al takka ana wajjin dubbisnaa sirriitti na dhaggeeffadhaa. Chaa chaa dhaa dhaa nyaa nyaa phaa phaa shaa shaa tsaa tsaa. Kunis qubee xiqqaa isaanii akkuma kana sagaleen isaanii wal fakkaataadha. Chaa chaa dhaa dhaa nyaa nyaa phaa phaa shaa shaa tsaa tsaa. Zhaa isa dhumaa kana immoo zhaa jenna jechuudha. Zhaa. Kanaaf warri kun qubee dachaa afaan Oromoodha. Amma akkana itti kan ilaallu qubee dachaa qubee dubbachistuu wajjin dhufee yeroo sagalee qabaatu akkamitti dubbifamuu danda'a. Fakkeenyaaf warra ammaa dubbisnee callisnee chaadhaa jecha turre maaliif kun qubee kana qabachuufdha malee sagalee akkasii hin qaban. Maaliif sagalee akkasii baafachuu fi qubee dubbachistuun isaan barbaada. Kanaaf qubee dubbachistuun alaa afaan qubeen tokko dubbachuu hin danda'u waan ta'eef qubee dubbachistuu wajjin yeroo dhufan immoo akkamitti dubbifamu kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf asitti akkuma argitanii qubee
dachaan jiru qubee dachaan yeroo qubee dubbachistuu wajjin dhufu. Qubee dubbachistuu A, E, I, O, U. Akkuma beekamu qubee dubbachistuun 5 qabna afaan Oromoo keessatti. Yeroo qubeen dubbifama kamiyyuu qubee dubbachistuu 5 kanatti dubbifama jechuudha. Kanaaf qubee dachaalee qubee dubbachistuu 5 kanaan dubbifama waan ta'eef akkamitti akka dubbifamu sirriitti hordoftu. Amma masmara jalqabaarra warra jiranii qubeen isaanii qubee dubbachistuu isaanii tokko tokkodha. Qubee dubbachistuu tokko tokko qabu. Lammaffaarratti irra jiran immoo qubee dubbachistuu lama qabu. Kana jechuun qubee dubbachistuu tokko inni qabu sagalee dheeraa qaba. Qubee dubbachistuu inni lama qabu immoo sagalee gabaabaa qaba jechuudha. Kanaaf gabaabaas dheeraas al takka dubbisne ni dabarra jechuudha. Asii cha jenna sagalee gabaabaadha cha. Asii che. Asii chi. Asii immoo cho. Asii chu jechuudha. Sagaleen kan deemu qubee dubbachistuu wajjin deema sagaleen jechuudha. Maaliif cha yeroo jennu isaan kun a sagalee a jedhu qaba waan ta'eef cha ta'a jechuudha. Asii sagalee eedha kan jirtu kanaaf che jennee che. Asii immoo sagaleen jirtu i waan taateef chi jenna. Asii sagaleen jiru oodha dubbachistuun cho. Asii dubbachistuun chu waan taateef chu jenna jechuudha. Kanaaf sagalee yeroo jijjiiraa deemu qubee dubbachistuu jijjiiramaa gati deemaa jirtu malee qubeen ni dubbifamaan wal fakkaataadha jechuudha amma kanatti. Kanaaf ammas sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo sagalee sombaa keenya keessaa bahu dheeressuudha malee wanta biraa hin qabu. Kanaaf asii chaa, chee, chii, choo, chuu jennee haala kanaan sagalee keenya dheeressinee dubbisna jechuudha. Qubee ittaanee qubee jiru dhaadha. Dhaa. Kanaaf dhaas sagalee gabaabaanis sagalee dheeraanis dubbifamuu danda'a. Asii dhaa, dhee sagalee gabaabaadhaan nan dubbisaa jira amma. Dhaa, dhaa, dhee, dhii, dhoo, dhuu sagalee gabaabaadha. Yeroo sagalee dheeraadhaan dubbifamu immoo asitti dhaa, dhee, dhii, dhoo, dhuu, dhuu haala kanaan dubbisaa jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Naafiyaa nyaa. Naafiyaa nyaadha. Kanaaf sagalee gabaabaan a waan taateef sagalee gabaabaa nya ta'a jechuudha. Nya, nyee, nya, nye, nyi, nyo, nyu ta'a. Yeroo sagalee dheeraa ta'u garuu nyaa, nyee, nyii, nyoo, nyuu ta'a jechuudha. Sagalee keenyaatti immoo ishee dheeressinee dubbisnaa jechuudha. Qubeen dubbifamaa ittaanee jiru maalidha? Phaa fi haa phaa jennee kanaaf phaa kanas sagalee gabaabaa fi dheeraa dubbifamaa jechuudha. Asii pha jenna pha, phee, phii, phoo, phuu jenna. Yeroo sagalee dheeraadhaan dubbifamu immoo phaa, phee, phii, phoo, phuu, phuu ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru asii sha. Saa fi haa sha. Kunis sagalee gabaabaaf dheeraa qaba. Sagalee gabaabaa yeroo dubbisnu sha, she, shi, sho, shu jenna. Sagalee keenya dafnee kunnaa jechuudhaan dheeressinu. Ittaanee kan jiru sagalee dheeraadha. Kanaaf asii shaa, shee, shii, shoo, shuu ta'a jechuudha. Shuu. Kanaan qubeen dubbachituu taanee kan jiru
qubee hirkifannaa kan isiniin jedhee tsaa kanaadha. Tsaa fi zhaadha. Kanaaf sagalee gabaabaadhaan tsa jennaa tsee, tsi, tso, tsu jenna. Yeroo sagalee dheeraa ta'u immoo tsaa, tsee, tsii, tsoo, tsuu, tsuun jedha jechuudha. Inni taanee kan jiru maali? Qubee zhaadha. Zhaa. Kanaaf asii zhaa jedha kana zhe. Maaliif sagalee gabaabaa waan ta'eef a. Zha. Zhe jedha. Zhee. Zhi. Zhoo. Zhuu. Ni ta'a. Asii sagalee dheeraa qaba. Maaliif dubbachistuun lama waan ta'eef. Kanaaf zhaa, zhee, zhii, zhoo, zhuu, zhuu ni ta'a jechuudha. Amma silaa kan ilaalle maal ilaalle? Jalqaba irratti qubee ilaalle. Qubee qofa isaanii dubbachistuu waliin itoo hin dhufiin qofa isaanii akkamitti maal fakkaatu? Boca isaanii maal fakkaata? Qubee maaliif maaltu dhufee qubee dachaa sagalee addaa kan qabu uumuu danda'a kan jedhu ilaalle. Amma immoo sagaleessinee jechuudha. Qubee dubbachistuu dubbifamaan yookiin immoo qubee dachaan kamiyyuu qubee dubbachistuun wajjin yeroo dhufu sagalee ni qabaata. Sagaleessinee jechuudha. Erga sagaleessinee booda immoo sagaleen sun walitti dhufuuf sagalee walitti dhufuudhaan maal ijaara? Jecha akka inni ta'uu ni beekna. Akkamitti jecha itti ijaaruu dandeenya kan jedhu immoo ni ilaalla jechuudha. Kanaaf amma akkamitti jecha ijaaruu dandeenya kan jedhu ilaalla. Akkuma argitanii asii jecha sagalee fi sagalee qofaatti fidnee sagalee lamaan sana walitti fiduudhaan iddoo tokkotti jecha akkamitti uumuu danda'a kan jedhu ilaalla. Akkasumas halluu addaadhaan kan barreeffamee jiru asii qubee dachaadha. Sagalee qubee dachaadha jechuudha. Kanaaf sagalee qubee dachaa akkamitti sagalee biraa wajjin dhufuudhaan jecha uumuu danda'a kan jedhu kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf asii chaa jennamtire sagalee dheeraa qaba. Chaa asii paa, chaa paa walitti chaappaa, chaappaa ta'a jechuudha. Asii immoo chaan jirti jalqabaa irratti yi, chaa yi naa, chaa yi naa walitti chaayinaa, chaayinaa ta'a jechuudha. Asii immoo asis chaadha. Chaadha garuu da wajjin sagalee da wajjin yeroo dhufu da asii chaa, da chaa walitti dachaa, dachaa jechuudha. Ittaanee kan jiru jee asii cha, jee cha walitti jecha ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru asii halluu magariisaadhaan kan barreeffamee jiru qubee dhaadha. Dhaa jennaasii dha sagalee gabaabaa qaba waan ta'eef dha jennaasitti. As immoo gaa, dha gaa walitti dhagaa, dhagaa ta'a jechuudha. As immoo dheedha, dhee dhii, dhee dhii ni ta'a jechuudha. Kanaaf walitti dheedhii, dheedhii ta'a jechuudha. Asii dhii jenna. Dhii jirtiin dhii. Asii ma, dhii ma walitti dhimmaa, dhimmaa ta'a. Ittaanee kan jiru dhuudha. Dhuu asii gaa, dhuu gaa walitti dhugaa, dhugaa ta'a jechuudha. Haala kanaan sagalee walitti ijaaruu dandeenya jechuudha. Sagalee fi sagalee walitti fiduun. Taanee asii nyaadha. Nyaa asii ta, nyaa ta walitti nyaata, nyaata ta'a jechuudha. Asiis nyaa jira. Nyaa asimmoo raa,
nyaara. Walitti nyaara. Nyaara ta'a jechuudha. Asii jii jennasti ree asii nyaa. Inni kun sagalee sadii qaba. Sagalee addaa sadii qaba. Jii ree nyaa. Walitti jireenyaa. Jireenyaa ni ta'a jechuudha. Itti aanee kan jiru maal ilaallaa? Phaadha. Phaa inni kunis sagalee suudhaan jecha ijaaruu dandeenya. Kanaaf phaan yeroo baay'ee dhumaa jecha irratti yookiin immoo gidduu jecha irratti dhufaa. Badaa maalirra hin jiru? Jalqaba jecha irratti hin argamu jechuudha. Kanaaf asii warra magariisaadhaan barreeffamee jiru qubee phaadha. Asii phaa. Phaa. Walitti kophaa. Asii phaa. Walitti taphaa ta'a jechuudha. Asii ta'a. Immoo kophee. Asii taphaa. Walitti taphaa ta'a jechuudha. Asii koodha. Asii immoo dubbachisuu waan taateef phee ni ta'a. Kophee. Walitti kophee ta'a jechuudha. Achi immoo phee. Asii phee. Walitti laphee ta'a jechuudha. Haala kanaan shaakaluu danda'ama. Inni biraan qubeen shaadha asii kan jiru. Kanaaf jenna asii shan. Walitti shan lakkoofsa 5 jechuudha. Akkasitti barreeffama. Itti aanee shee jenna. Qubeen dubbachituu waan taateef shee jenna. Asii koo. Walitti sheekoo ni ta'a jechuudha. Inni biraa immoo asii shii jenna. Dubbachituun iidha waan taateef shii. Achi shiraa. Walitti shiraa ta'a jechuudha. Inni biraa asii shoo jenna. Shoora. Kanaaf shoora ni ta'a jechuudha. Asii warri kun lamaan isaanii qubee maalidha jennee? Qubee ergifannaadha. Kanaaf jechoota Amaaraffaa akka fakkeenyaatti fudhannee dubbisna jechuudha. Kanaaf asii asii gaa. Walitti tsaggaa ta'a jechuudha. Tsaggaa. Asii oodha. Asii mii. Walitti soomii ni ta'a jechuudha. Asiin qubeen as dhumarra jiru immoo jaadha. Garuu dubbachituun keenya iidha. Jii jenna. Jii. Asii waa. Asiis wee. Kanaaf wee. Walitti jiwwaa jenna jechuudha. Kanaaf qubeewwan afaan Oromoo dachaa jechuun warra kana 7 isaaniidha. Qubee sana sirriitti adda baasuun barbaachisaadha. Qubee warra kana maaliif dubbisa keessatti bakka baay'ee dhufuu danda'u waan ta'eef yeroo sana qophaa'anii argamuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf namoonni afaan Oromoos ta'ee Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreegaa dabalatee barumsa barbaadan bakkuma jirtanii sa'aatii isin mijatuun barachuu yoo barbaaddanii bilbilli viidiyoo kanarra jiruun bilbiltanii karaa Imoo, WhatsAppiin akkasumas Telegiraamiin nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Barumsi keenya irraa kana fakkaata ture. Barumsa barnootaa walitti deebinutti nagaan tura.